Waaqayyo Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkichaa galanni siif haa ta'u. Sagalee kee dhugaa waa'ee cuuphaa bishaanii wangeela Maatewos irraa jalqabnee kakuu haaraa keessatti yeroo ilaallu maqaa Gooftaa Yesuusiin ati nu gargaari. Sagalee kee isa eebbifamaadhaan nu eebbisi. Sagalee kee isa qulqulluudhaan nu qulqulleessi. Sagalee kee jiraataadhaan nu jiraachisi. Maqaa Gooftichaa Yesuusii jedhii nuuf dhaga'i. Ameen. Dubbii Waaqayyoo hojii ergamootaa boqonnaa 8 lakkoofsa 30 irratti akkas jedha. Waan dubbisuutti jirtu kana in hubattaa. Waan dubbisuutti jirtu kana in hubattaa. Akkasuma Qorontoos duraa boqonnaa 4 lakkoofsa 6 irratti akkas jedha. Wanta caaffanni qulqullaa'an jedhu gararraa hin darbinaa. Wanta caaffanni qulqullaa'an jedhu gararraa hin darbinaa. Egaa barsiisaa cuuphaa bishaanii fuullee sagalee Waaqayyootiin madaallii sagalee Waaqayyootiin ilaalaa turreera. Ammas immoo wangeela Maatewos keessatti akka barsiisa fi abboommii kitaaba qulqulluutti cuuphaan bishaanii maali isa jedhu waa'ee cuuphaa bishaanii qofaa waliin ilaalla. Wangeela Maatewos boqonnaa 3 lakkoofsa 5 hanga 7 irratti akkas jedha. Isaan kun cubbuu isaanii himachaa laga Yordaanositti isa ofin cuupsisuu turan. Namoonni wangeela dhagaan yaada garaa geeddarachaa dursa wangeela dhagaani cubbuu isaanii hin gaabban yookaan yaada garaa isaanii hin geeddaratanii cubbuu isaanii himachaa eessatti laga Yordaanositti Yohaannis cuuphaa ofin cuupsisu turan jedha. Ofirratti dhangalaasisu, ofirratti facaasisu osoo hin taane cuupsisu turan jedha ofii isaanii. Akkasuma Maatewos boqonnaa 3 lakkoofsa 11 irratti immoo akkas jedha. Yaada garaa geeddarachuu keessanii bishaaninaan isin nan cuuphan. Maal yaada garaa geeddarachuu keessanii jedha Yohaannis cuuphan. Gaabbuu keessanii cubbuu keessan himachuu keessaniif ani maalidhaan bishaaninaan isin cuuphaa. Isinan raccaa yookaan isinettan facaasaa irrattan dhangalaasaa osoo hin taane waan yaada garaa geeddarattaniif ani bishaaninaan maal godha isin cuupha. Maqaan Yesuus bara baraan haa eebbifamu. Inni kan biraa wangeela Maatewos boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti immoo akkas jedha dubbiin sagalee Waaqayyoo. Yesuus cuuphamee bishaanicha keessaa akkuma ba'een jedha. Yesuus cuuphamuudhaaf bishaan keessa lixee bishaan keessa seenee cuuphamee bishaanicha keessaa akkuma ba'een jedha. Bishaan irratti dhangala'een jedhu bishaan itti faca'een jedha. Barsiisa kitaaba qulqulluu hubachuu qabna. Waan dubbisuutti jirtu kana hubattaa jedhee Filiphos Xu'aashii Itoophiyaa sanaan hojii ergamootaa 8:30 irratti akka jedhe waan dubbifnu cuuphaa bishaanis haa ta'u kan biraa hubachuu qabna, beekuu qabna. Phaawulos immoo Qorontoos duraa boqonnaa 4 irratti kan inni dubbate wanta caaffanni qulqullaa'an jedhu gararraa hin darbinaa. Kitaaba qulqulluutti hin daballu irraa isin hir'ifnu waan ta'eef Yesuus cuuphamee bishaanicha keessaa akkuma ba'e. Yohaannis cuuphan Yesuusin cuuphe, Yesuus immoo harka Yohaannisitti cuuphame bishaan keessa seenee bishaan keessa lixee achi keessaa akkuma ba'een jedha sagalee Waaqayyo. Maatewos boqonnaa 21 lakkoofsa 25 irratti immoo akkas jedha. Cuuphan Yohaannis cuuphee eessaa abboomame? Waaqayyo biraa moo nama biraa abboomame? Cuuphan Yohaannis cuuphe. Itti facaasu Yohaannis itti facaase hin jedhu. Irratti dhangalaasu Yohaannis irratti dhangalaase hin jedhu. Kanaaf cuuphaa jedhee Yesuus Kiristoos gooftaan keenya fayyisaan keenya qorichi keenya illee cuuphaa jedhee waame. Cuuphan Yohaannis cuuphee Waaqayyo biraa abboomame aangoo waaqummaatiin ta'uu isaati. Ni xumuraa wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 irratti Yesuus gooftaan keenya fayyisaan keenya qorichi keenya erga du'ee du'a mo'ee ka'ee hojii fayyina keenya hundumaa xumuree seexanaaf cubbuu addunyaa kana mo'ateen booda akkas jedha. Egaa dhaqaa maqaa Abbaatii fi Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluuttis isaan cuuphuudhaan saba hundumaa bartoota koo godhaa jedhe.
Yohannis cuuphan raawwataa ture. Yesuus Kiristoos immoo cuuphame. Namoonni baay'een cuuphamaa turan erga du'ee du'a mo'ee ka'eellee abboommiiwwan kenne keessa Yesuus Kiristoos sirna cuuphaa bishaanii warree yaada garaa geeddaratan wangeelli mootummaa Waaqayyoo galeefi jechuudha. Dhaqaati maal godhaa itti facaasaa irratti dhangalaasaa osoo hin taane maqaa eenyutiin abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluutiin isaan cuuphuudhaan saba hundumaa bartoota koo godhaa. Sakana olaallee hiikaa jalqabaa koine yookaan afaan Giriikiitiin yoo laallee saba hundumaa inni jedhu kun sabaaf sablammii hundumaa yookaan saba hundumaa keessaa namoota manan ethnos kan jedhu yookaan pentaataa eten saba hundumaa Giriikidhaa yoo laalle hiikaa jalqabaa ifasaa yoo laalle hiikaasaa yoo laalle bartoota koo godhaa. Kutaa kana keessatti wangeela Maatewos boqonnaa 28 keessayyuu 16 kaamne yoo dubbifanne 18 hanga 20 immoo ergaa guddicha jedhamee waamama. Great Commission yookaan ergaa guddaa ergama guddaa jedhamee waamama. Sababni isaa abbaan ergaa kana guddaa waan ta'eef ergaan kun guddaa waan ta'eef sabni yookaan bartoonni Yesuus ergaa kana fudhatanii gara sabaaf sablammii dhaqan guddaa waan ta'aniif akkasuma immoo sabni ergaa kana fudhatus ija Waaqayyoo fuulduratti guddaa yookaan bakka guddaa warra qaban waanta ta'aniif Yesuus Kiristoos kana dubbata. Kana yeroo dubbatu immoo wantoota hundumaa arfan kan jedhamu caqasee ture. Aboon hundinuu Waaqa irratti lafa irrattis naaf kennameera jedhe Yesuus. Akkasuma immoo saba hundumaa jedhe Yesuus Kiristoos. Akkasuma abboommii hundumaa waan isin abboome eeguu isaan barsiisaa jedhe. Akkasuma kanannaa raawwattan immoo yeroo hundumaa keessan jira jedhe isin wajjinan jira jedhe. Maqaan Yesuus bara baraan haa eebbifamu. Sagalee Waaqayyoo kana yeroo raawwannu gaa hubannaa sagalee Waaqayyoo keessa taanee raawwachuu qabna. Ayyaanni Waaqayyoo hunda keenyaa gargaaru. Ijoollee Waaqayyoo saba